A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Sheekh maal kun? A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Sheekh maal kun? Jawwee jawwee raqa. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Sheekh Razib biratti itti biif itti biif itti biif. Sheekh itti biif itti biif. Sheekh itti biif. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim. Isa sochisa. الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Hawla. بسم الله Sheekh. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota hordoftoota keenya. Har'allee jechuun kun mana kiyya bira gaa deebinee gurbaan gaachuu sheexaanii san hogguu dhufne jechuun mana keessa hin jiru. Garuu gaa dawaa ammaas itti tarreessee jira. Hedduu takka sagalee isaatis hin dhageenye. Eega gartee ollee hangaatuun duraa baate nuus barbaadu jira, sheekaas barbaadu jira, balloos miciyoos gaa jechuun hangaatus barbaadu jira. Akkasitti gaa akka tasaatti jechuun naaf sheekni duraanuu gaa jaluma irraa akkasitti dhufnee jechuun mana bira jirra. Inshaallah gaa jechuun waan gartee inni haareetti awwaaltan hunda dirqama fursaa warkannee waan kana hunda baafnee inshaallah jechuun manaas cabsinee jechuun waa hunda mana keessaas waan ni goonee ni qulqulleessina. Rabbiin nu gargaaru isinis jechuun gaa du'aayii teessaniin nu bira dhaaphaan isin jaa mee sheeknis gaa salaamataa isin gaafatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu daawwattoota keenya alhamdulillahi gaa'iti egaa isinirraa illee turre garuu ammoo haa ta'u akkaataa itti gurbaa kana qabnee isa kana injifannutti yaadaas malaas tooftaas karaa rabbiin itti nu gargaaretti mala godhu jira malee jalaan hafne haa ta'u garuu isa gartee hanqa isa qabnutti akkami qabna jala jirra wanni gartee mana bal'ootti deebinee isaas cinqinee akka nu duraa baafatuuf isan cinqiniif deebinee yoo niif asitti isa gizee hunda deddeebinee isa cinqine nu jalaa baafata jenneeti irraa obsinee tooftaadhaan itti yaane jenneeti mala godhu jirra. Garuu gurbaan sheeyxaanni bakka hin qabu bakka taa'u hin beekani. Bar dubartii ishee kan beekta. Wayii mana gara gubbaa jedhan calqii mogguu yaafnus mana keessatti hin dubbatu gubbaarraa. Yoo jiraate Wayii nu gosa na dhaga'i yoo jiraate Garaan haa dubbatu jenneeti laala sodaatin sodaatini garuu gurbaa kana insha Allahu taala nu harka rabbi haa naqu biiznillahi taala garuu amriin sheeyxaanaa wanni sheeyxaanaa hojiin sheeyxaanaa abadan habba takka bakka isin harkattu hin galmaa isin keessu insha Allah biiznillahi taala ati as keessa jirattee ni si sodaatin jiraatus cumaa takka hin fidu Ifaan ni jira bara keessa ifaan. haa jiraatu yoo jiraateewu Sagaleen maa calchaati ofii. itti dhiisna rakkoon qabu caljee isaan lugeeffatu yoo jiraate yoo jiraachuu baate gabbihee dubbachuu danda'a akka dhiyoon tana dubbate sanatti dubbatee if nu barsiisu wanni yoo qabaate Garuu nu beektaa? laa arra dhiibnee yaanu gaa'ii Dhiifnee yaanu. dhiibnee yaanu. Dhaaba kanaaf lafa turuun yoo haaromsa malee bishaan xaaliyaa kana qabtanii Laa dawaa tolchee dhufeemsa tolchitee dhuftee maa hunda alhamdulillah dawaa ta sheekaa hojii haasoftanii ka sheekaa akka keetiitti wajjin waa hunda wal qixxeessee dhuftanii beekaa. Alhamdulillah Nama hedduu hojii haasoftee garuu gaa dirqama nuti malee beektaa. mana kana keessa Manni kun jechuun mana kiyyaa olloon ijoolleen tiyyaas ala taa'u jirti. Ayiwaa. Anis olloon lubbuun bahee micoonis lubbuun baatee baaris lubbuun bahee jira. Alhamdulillah. Garuu gaa namni gaa mana fi akkamiin namaa dhiisa ree? Hin ta'u. Sheexaanaa dhiisuu ni dandeenya ree? Hin danda'amu. Dirqama Itti si galcheetumaan Akkaan alaal. waan fedhe ta'a malee Kuni murti. kun jala sararee Kuni jira. jala sararee jira. Mana kanaa isa baafneetuma Abbattaan alatti isa yaafnee Abbattaan. ilmaan keetii fi ati waliin mana kee keessa jiraattan malee dirqama kun. akka inni mana kanatti hin dhiyaanne goonee naannoo kanatti akka hin dhiyaanne goonee yoo mana keessa jiraates baafnee isa ari'uudhaaf Akkana. qopheeffannee dhufne har'a yoo mana keessa jiraate isaa dhumatti Dirqama kun jechuun. karaa ba'uun qofaa lallatu. Abadan Isa abadan hin dhiifnu. Hin dhiifnu abadan. Hin dhiifnu. Wahuma fedhe ta'a malee. Anillee jechuun daa hunda jechuun na keessas keessa. Alhamdulillah. Waa takka na godhuu Hin sodaatin gaa. Illee dhiyaachuu hin danda'u. Alhamdulillah. Samiirraa akka gartee duraan bu'uu sanitti illee illee numa dhaabbata malee takka nu godhu. Wahuma takka hin fidu. Jaanjisitee jirta akka hunda. Wahuma takka hin fidu. Mee harakaa takkaa godhu ofuma. Maafoon mani beekta. Biiznillaahi ta'ala. Amma ati bishaan keessa rusuu eegalii nu baay'ee. Laa dawaa itti biifaa. Dawaa itti Jechuun akka biifeetiin gartee waa takka nu goonetti ka'a. waan takka itti sodaatin. Anaa si dura deema. Daawwattoonni hin jirjirin naan jedhanii waan sheekni jiru dhagee jedhanii. Anaa si dura deema. Dura ammoo gartee jirta. Ayiwaa. An amma jechuun maaliif kaameraa siin maraa rakkoon qabu atummaa nu eeggachaa jechuu akkas goote irra hojjame kan. Anaa si dura deema. Anaa fuudhaasi. Anaan naddafa. Anaa waa hunda. Anamas marratti hin dhiisee barbaada. Narra dhiisi. Na jala deema. Asumaan jechuun kalaas. Kalaas mee mee egaa mee sheeka kanaa nama. Waaqni biifi boo. Bismillaahi rahmaani rahiim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان أبو Gurbaan maali waraanaa godhatee dhuma sitti wal biife. Giddar a'uuzu billah mees qabilaa? Mee laal? Ajaa'iba. Achi duuba illee kaa'ima. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ومن Aboo sheeka mee harka maa kaasisa? Soboo takka boo. Tahaliilaan itti naqu jiru kan laaltiin gartuu. Kalaas miikuma guurime daawwattoota keenya agarsiifta booda jechuuni. Miika guurinaa siin jee. Takka takka miika guuri. Sheekha balaa rabbi sirraa haa qabu. Sheekh Akkam guduunfee balaa sirraa haa qabu. Bar guduunfallee gubu. Tana bishaan itti naqita malee qabdee takka ni gubne takka bishaan itti naqita. Yaaboo laatuu isii gubaa dhiisi rabbi isii haa gubu. Eh? Nin gubaa nin gubaa. Mee bishaan yaaboo taliila kana nurraa xafu mee. Dawaa gaataan sarkaa qabdaa guututti. Mootii dhiisati. Anamma qaamni na hollachaa jira kam. Hay hay hay. Saboo. Samaa meeqaa gurraacha godha gurbaan. Saboo balaan shayxaanaa wayii waan kanaaf isan qabdi. Meeqaa gurraacha godha kaa maal? Bar an waan gartee ittiin nama ukkaamsudha. Sun lallaaftuudha maali waan akka foonii keessa jiraata? Saboo waanuma ajaa'ibaa keessa jira. Ittuma dhiisi boodaan si garsiisa. Qaamaa bucna jee bar. Eh? Ammallee as keessaati moo? Saboo maaluma kommeersiin asis ni Apa? Eh? An Mee? Sabari fi intalli ishee taa gurbaan gosa kan Allah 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 Allah. Ha? Mee as qabi daawwattoonni harkanii fura. Saboo maal taate? Nagartu moo? Hay. Mee daawwattoota keenya harkaa gurbaa kana laal. Sanuu meeqaa gurraacha waa hunda hidhee. Samaalee waan ajaa'ibaati. Itti birraa biifi gaa itti birraa biifi. Harki waa tokko si jechee. Quraana suratti karaa bismillah. Bismillah. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Mee yoo onnee qabaate as keessa jiraate. Eenyu irraa itti biifi qaama hunda. Buu onnee qabaannaan. Onnee qabaannaan yoo dubbate. Akkuma inni bakka tana qarqara hin baanee godhe boo. Qarqara bakka tana akka hin baane godhe mee. Ajab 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 laa meelaan. Bakka hunda hunda keessatti awwaale awwaale. Allah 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 Allah. Ha? Allah dubbii ajaa'iba Allah dubbii ajaa'iba. Qomni kottu mee sumatee immoo Mee? Mee mee mee. Naannoo sanatti Sheekha suuta dhaaba kana hunda naqe dhaaba kana hunda dhaaba kana hunda naqe mee. Mee dhaaba kana hunda naqe dura. Sheekha sanuu maal ilaal? Laa waan sana achi duuba ilaal. Laal achi duuba ilaal. Ilaal ilaal. Hay. Laal laal gartee. Guduunfaa guduunfaa adda addaa qabu. Guduunfaan hundi waladdaa. Hii lallaafte isa. Guduunfaan hundi waladdaa qabu. Lallaaftuudha. Guduunfaan hundi waladdaa. Akka akkaataan itti guduunfanu waladda. Harki wayyaa takka si ta'eeti. Daawwa ma bismillah. Bismillah bismillah. Silaana taate amma lafaan dhaawaa. Mees Mee? Baraan isa ol deemsu sadheetin. من الشيطان الرجيم حمزة Ay ay maal godhoosa? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم Wayi boo waan tana hunda meeyira waan hunda wayaa godhe gurbaan. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم حمزة بن نخل من نفسه لا إله سبو إلا ربي الله جي. وحده لا شريك له له الملك وله الحمد Mee itti biifnu raawwa kana hunda. وهو على كل شيء قدير حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم Boo meeyira waan hunda waa godhu hunda gurbaan. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم Achi duuba yoo jirti ijaa. Achi duuba لا jirti. إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير Mana kana akka harkaan hin qabanne godhi yoo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ Boo sheekh بالله من sheekh maal الشيطان الرجيم sheekh maal kun أعوذ بالله من الشيطان الرجيم sheekh maal kun jawwee jawwee dhaqa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Sheekh Razib Razib itti biif itti biif itti biif sheekh itti biif itti biif sheekh itti biif أعوذ بالله من الشيطان الرجيم isa sochisa. الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان لا الرجيم حول بسم الله شيخ. الرحمن الرحيم Sheekh irraa dhiisi biraa dhiisan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم Sheekh biraa dhiisa wanni san jawwee dha jawwee biraa dhiisi. Fayyaa qaba kawanti. الرحمن الرحيم أعوذ Sheekh wayii qabadhu. Sheekh dhiisi sheekh sheekh hin qabatin hin qabatin sheekh شيخ sheekh hin qabatin. Ho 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 sheekh sheekh qotteen بسم الله الرحمن sheekh qotteen an harkina hollate hote. الرحيم إيش قالوا نتي قرآن تقريب ولا هات أعوذ قري. بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي لا حول ولا Laa kun wanni jiru laa. Itti biif wanti mataa keessa deebise سبحانك إني كنت من mataa keessa deebise laa wanti. أعوذ بالله من متى عايز الشيطان تمسك؟ الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم Mataa keessa deebite sin jedhini. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه Aboo wambar naanaa maskaaya wambar qotiyyaan. ما في العبد من ذا الذي يشفع عنده اسمه موسى إيسا بو. ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات شيخ- والأرض ولا يؤوده شيخ الرئيس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم Sheekh الله الرحمن mikaa الرحيم keessa mikaa keessa keessa. أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا شيخ، الله هدي، وحده هدي. لا شريك شيخ، له، بك حسن له ما قاعد، الملك بك هدي خا. والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. Daawwattoota keenya kun olaa لا dibatanii إله إلا jawwee hundaas kaa'ee jawwee fayyaa qabdii kam. Meeshaa dhaabatan nurraa bituuf wayita biraa hafte. Way hafte ta biraa as qabi mee. Duuba as qabi duuba as qabi. Hin jirtu. Khalaas taakaa sana tokko. Yaa boorra khalaas waan hunda baafne gartee dhiyoo tana kana akkana godhe gartee sitti. Laa hawla Apa kau sudah dhiisuu bara? Dhumte amma dhumte. Kabira. Hai hai. Apa? Saboo maaluma obboleessa. Sheekh jawween sangaa san ciniin ammoo. Keessa miti. Saboo fuudhee keessa kayaanaa ta'e. Waan ajaa'ibaati kun. Sheekh hoota khalaas. Kana hunda fixxee miti. Fixxee kana hunda. Khalaas. Alhamdulillah rabbil alamin. Amma ji'aachaa nu dheena. Ji'aachaa nu dheena. Dhaaba kana hunda godhuu Dhaaba kana hunda godhee. Dhaaba kana hunda godhee khalaas. Alhamdulillah.